Asliin haala akkatti hoflu garteemi. Damma koo maali jette? Damma koo butaan taanaan rafamoonaan baafadhaa jetti. Yoo ati yoo amma qamaatii tanaatti fuftee takkaa hiriyoota keetii wajji waariin kun kan dheerattu taate, damma koo butaan taarrafi jechuun qabda. Garuu butaan taarrafi jettee waan biroo barbaaduun sirra hin jiru. Yaada jijjiiruu hin dandeessu bakka isaan biratti. Karaktara isaaniiti. Yoo mirqaana booda waa barbaadde baafadhu jettaani. Butaan baafadhu rafi jettaan. Isiin already haazaa kulli shee mina lotion jedhaniitti, lotionni kun adda adda jira, kan mudhii gadiitii fi kan mudhii oliiti, sadarka qaba. Sigalee kana kitaaba jismi keessaa dubbattanii arga. Sigalee baay'ata kana hundaa'u. Baay'ata kana hundaa'u spend gootee hafuun sirra hin jiru, beekadhu. Ganama rakkoodha yoo baay'ata lotionaa kana hunda fixxee rafuun sirra hin jiru. Har'a yoo qophaa waan ta'eef maal jettaani? Damma koo butaan malee rafii jettaani, si galee. Butaan tarrafi jettaa yoo barbaade. Yoo barbaanne butaan tarrafii jettaan. Haazaa wal macaanatul zawjatul minal jimmaa jaan arabni, si galee. Amaloota isaaniiti jechuudha, si galee. Amaloota shamarran Jimmaa jedhan jechuudha. Shamarroota Jimmaati. So kuteeti arabni nuti afaan arabaa goonni gartee tara takka malee lamarra hin deebu afaan arabaati. Ayyee. Zana chumaraan achi qajeella ilu itti aanu. Iluun qoranneeti, iluun ittiin dhufaati ta Arsiiti imma fakkeenyaaf. Ayyee. Maaliif ijaaratta? Warruma. Of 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 of. Gaafataa jira warri Ta Arsiitu. Gaafataa jira warri jaartii Arsii qabu coofi anti deebii argadhe of. Ta Arsii beekimmaa dubbii ta Jimmaa tanarraa fidna duree. Ayyee. Mucaa keenya tokkotu ta Jimmaa takka fuudhee, damma koo butaan taanaan rafamoonii baafadha jennaan, inni irraanfateeti baafadhu rafi jeeni. Tiyyaan baafattee gaa waan jiraasan hunda everything qophooyite, as laalti ichi laalti, intalti maal angaraa qabdi, dhiiroo foolannoota jirti, manaa kamitti iyyaanaa jeetiin laala. Edaan isin sa'aatii gahe. Jaartii hiriyaa keetitti. Ganama darsa guurattee ala dhaabbatti, boonta leeda nagaa hojii qamaa bullee maal yaaba hoodisiitiin wallaalee barjeeti sii galee, akkasi sababa saniin araarsine. Nama meeqaatu yoo hoodii waliin beekne adda babaha. Tatte aantu ammaasiis. Baafadhu jetteen eegee dhabnaan ganama achumaan kutti. Hooyi! Ayisuuziin hunda qabdu. Ayisuuzii biyya keenya akkatti beeku ni beektaan. Hin dhaqqabduu jechuudha. So amala walii barachuun kun gaarii. Amma fakkeenyaaf intala Walloo takka mucaan kee keenyummaan tokko fuudhe, asitti Harargeen bakka hundaa fuutii uummata jaalalaati. Miciyyoo numa dha'a ulfaa'uu didde micoon sigalee miila kana qaqallatti, dhalaan miila qallattu fooyyettuun ulfooytu beekta. Yoo tuubboon itti waraaban malee soo dhawee Kitaaba bulchiinsa dubbata waa'ee dhalaa miila qaqallattuu kanallee. Kitaabul jismirra jira, wanni hundichirraa harkatte wanni juumaa. So intaltee ulfaa'uu diddee dhawee dadhabee gargaar tokko mucaan qamaa buleeti rabbi kadhachaa bulee ka'ee dalaga ciyaa kutee, edaan dalagaan hin jirtu, as garagalee isiin qayyachuu jirti, qoraasuma hudduu jedhanii si galee, weelkaa hoggii aanan itti elmanne qoraasanii ni beektan. Dubrii Walloo kun siif qoraasaa bar hudduu sana akkuma warra wanti. Dubbichaa Dhiiroo maaliif jette namicha maraataa kana? Hayyee. Isiin isaan qoraasu jirti, inni wayii qaba akkuma akka tuulaa baneeni isiin wannarra ta'a, ibidda kanarra teessise. Haa intal edaa waan inni galgala si guuraa bulu ati guyyaa gubaa oolte jeeti mala kulleedha. Sigale. Hayyee. Isiin qoraasu jirti beek, inni waan gubu jirtu see waan inni itti nagaa bulu tana sigale. Wallahi kanurraa cufaan bahe, garaan dhukkube wallahi. Hayyee. Aboo hunda waliin haa ga'u, kitaaba bulchiinsi nu dubbise kaaf. Hundi keenya sheekkaafi follow godha. Hayyee. Maaltu baasa sheekkaafi? Ante eessa kute sheekichi? Maaltu kuchiise? Tokko tokko bara. Tokko tokko bare. Ante chaarjii cufe takkittiin bahee bara. Chaanii jala dhuminna. Tokko tokko bare kitaaba waliin gayuu qabda. Tajimmaa. Qaba kitaaba jismii kana fixuu qaba. Wallaahi fixuu qaba. Kanneen bannu mucaan keessaa gayyaa waa'ee jaalala. Dhuguma qara'ee bara. Eessa itti dawwale? Itti bilbilaa qoy, akkanuma mute na godha. Gara dhukkubee dhalate. Ta Arsii, ta Harargee. Ganaa kutaa Oromiyaa hunda isin irra buur. Amara keessa dhageeffadha. Kitaabul jismi. Tap godha family. Eessa? Mootii kaase kaase kaa. Wallaahi bargisee waa harka kennuu.